akkasitti immaan nurra dhangalaasee ture wallahi daqiiqaa kudhanii yookaan olii malee gadi hin ta'u adda nu baasee bakaanii tirinillee akkuma ingilisaatti nu biraa kutee sababa kanaatiif xiqqoo booda'aan of qolchaa tiniinitti barbaadeeti kanaaf inshaallah egaan dhaamsi babbareedaanii fi du'aa'iin babbareedaan as keessatti dhaamamaa ture sababaan walitti qabama kan keenyaatis sababa obboleetti keenya Khaalisaa imaluudhaaf gara biyyatti yeroo hanga tokkoof biyya sirraa fagaattee maatii sirraa fagaattee akkasitti gara maatii fi deebi'uudhaaf gammachuu keessa jirti ta'a. Rabbiin gammachuu haa taasisuu fi walaakin gammachuus of keessaa qaba akkasumatti rifaatu illee of keessaa qaba alaa kullaal maaliif namni mana tokko keessa wajji jiraachaa ture ustaaza ofiitii wal baree barattootaa wal baree haala walii baree yeroo adda ba'uudhaaf deemu akkuma injineer Abdurrahman Hussein jedhan eeggaa adda ba'uu garaatu nama na haadha dhugaadha garaan nama rifatuunsaa waanuma jiraati jechuudha. Haa ta'uu garuu rabbi gammachuu haa taasisuu fi ustaazaan kan walirraa milkaa'an obbolaa wajji barachaa turaniin illee amiirraniin illee obbolaa hundumaanuu warra walirraa milkaa'an rabbi haa taasisuu fi yoo dhaamsaa kan ustaaz Abdul Aziz ba'aadha fe'attee galuu hin dandeessu dhugaa rabbii meeshaa si nama fe'attee galturra waan isin Sheekh Abdul Aziz irraa fe'achaa turteetu irra ba'aansa guddaa yoo qadrii isaa kan beeytu taate duuba wallahi dubbii dhugaati qaayidaa ilmii kanaatu ma'anawiyyaadha waan akka gartee meeshaatti baatanuuf mitiif malee ulfinni isaa silaa lafaa kaafamuu hin danda'u jedheetii yaada. Kanaaf yoo dhaamsaa yoo wasiyyaa kan isaaniitu ga'aadha yoo du'aa illee akkasuma kan isaaniitu ga'aadha nuti haa ta'uu gaa akkuma bakki nafinumaaf dhufne malee gammachuu kan irratti argamne ustaaza bira dhaabbannaaf dhufne malee dhaamsa biraa wayii haaraa wayii kan ustaazni kan keessiif hin dhaabne du'aayii ustaazni keessiif hin goone fi goonaaf miti wallahi obboleetti keenya haa ta'uu garuu gaa alhamdulillah gammachuudha yeroo kana namni akkasitti wal gaggeessuun bareedduu ta'a jechuudhaaf malee kanaaf obboleetti keenya rabbiin gala kan kee gala milkiitiif haa taasisu gala du'aayii haadha abbaatii walitti baatu rabbisiif haa taasisu rabbis duraan taa'isini kanaaf inshaallah gaa dhaamsi waan ustaazawwan har'a as keessatti siif dhaaman guduunfadhu bakka gaarii kaadhu akka meeshaa kee jabeeffattuu fi waan qabdu jabeeffattu caalaa dhaamsa asirraa siif kennamu akka gaariitti guduunfattee bakka gaarii kaa'attee itti hojjechuun dirqama ta'a. Rabbi quraana keessatti hoggaa dubbatu wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin jedha. Nabiyyi isaatiif yeroo dhaamsa dhaamu nabiyyiif dhaamuun nu hundaaf dhaamudha. wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Rabbii kan kee gabbarii yaa Nabi Muhammad salaatuudhaan ta'uu soomuun ta'uu sadaqaan ta'uu qara'uun ta'uu hattaa ya'tiyakal yaqiin. Hongitii bakkitti quraana rabbii qara'uun itti dhaabbatu ayata kanarraa wanni hubannu gaafa markaza keessa turtee mana kan kee galtee miti. Hongitti quraana qara'uu akka kanan taane duuba hattaa ya'tiyakal yaqiin. hanga garatee duuti fitti dhufutti rabbii kan kee gabbari jedheen rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isan kanaafuu quraanni dagatamuu qabu jechuu barbaadeeti. Quraanni irraa fagaachuun ta'u qaayidaan quraanaa jabaadha. Bara shartiin quraanaa kun akkuma argamaan rabbii nuyi mana hadiisa kana baay'ee yeroo hedduu haasofna. Quraanni nama harkaa kuta jaarra suudha rabbi sallallahu alaihi wasallam. To'atamuu qaba, quraanni eeggatamuu qaba. Gaala sakaalamee sakaan lallakkisanii yoo abbaan gaala kana to'achuu baate amalli gaalaa warra biyya gaalaatu beeka. Ni hiikkata gaalli sakaallaa hiikkateeti bada. Quraanni kana caala nama harkaa kuta quraanni. Hanga feete tolfadhu, hanga feete tajwiidaan qara'ii, sammuu keessattuu hifziin kaa'adhu. Quraanni yoo eegamuu baate, yoo karramuu baate, torbaan tokko keessatti quraana kana bakka bu'ee dhabda duuba. Kanaaf dhaamsi wasiyyaa guddaan isiif dhaamu quraana kan kee akka hin daganne, maa huruuf hin taane, maa juuza tokko hin taane, maalayyaa warra qara'ee fiqee
Maalayyaa warra quraana fedhee kitaabatti harkaanfatee jechuu barbaadeeti. Hanga qaraatan qabuu qabdu. Wallaahi dagachuun qabdan ilaa yoomii isin fayyaduu qaba. Qabeenyi guddaan quraana keessan kanaa bara. Kan isinii wajjin yeroo isin kafanamtan yeroo isin qabrii ka'amtan isin biraa nafne haazihil quraan. Hujjatun laka aw alayka si biraa nafu. Hanga ragaasii ba'ee yookaan ragaa sirratti ba'utti si biraa nafu quraan. Kanaaf quraana akka hin daganne jechuu barbaadeeti. Ustaazas barattoofis akka hin daganne haalli yeroodhaa mija'aadha amma sooshaaliinii. Torbaan irraa illee yoo jabaate kolfaan irraa markasa seenuun numa danda'ama. Kanaaf inshaallah rabbiin si fageessin waan irraa sin fageessin obbolaa keerraa ustaaza irraa rabbi sin fageessini gala kee gala gammachuu siif haa taasisu. Rubbamaa hanga tokko turamee quraana deebi'amuu isaaf ni mala. Bakka feete jiraadhu quraana irraa fagaachuun qabdu, ibaadaa irraa fagaachuun qabdu, diin irraa fagaachuun qabdu jeen dhaamsa kana siif dhaama. Kanaaf inshaallah rabbi yaada muraada keetti haa guutu. Waan galaa jirtuuf kana haajaa kee kulli isaa rabbi siif haa baasu. Yoo bultii qabaatte bultii kee bultii tolaa siif haa taasisu. Yoo qabaanne rabbi nama gaarii mana gaariin bakka gaariin si haa jaaru. Waan hojjetattee galaa jirtu barakaa guddaa kee siif haa kaa'u. Bakka gaarii siif haa godhu. Sirraa haa jaallatu sirraa haa qeebalu. الدنيا في الآخرة فينا وقنا عذاب النار. أستاذ كيل ربي حامل كيسو وبلا كي ورا كتبت برا تشاتورته هندو ملء ربي سي حامل كيسو ولو ما نهم بكين ربي نعمل كيسو حاجان وهباسو. آمين آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Tolena wajazak Allah khairan kita bitra yaratu. Dalam sajaiba ti biduai hinam bifanne ti mundar bi nitaga baru ma rabbi nuaga baru insyaallah. Takana diga masyaallah sagantan tenyilang gemma hiro tanat fairti. Galato ma tu rabbi la yaratu yeja. Insyaallah ko tu de jitte. Ayye game Ahmadi. Amma banata ti insyaallah duai arkalam rusa Ustaz Abdullah waltaana jira reebiyyoo inninis warra manaati boodarra heddii haa salaamatanii Ahmadiin itti fufaa. الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ وني في كسوف سرطوني كنت مجموعة كنا جلست ولي نسقمنا. وعليكم السلام. Saat kana nitingate duai wa handa yustaz wani Allah yatawil umruhu rabbina marike sana leresu duai kina siyawa takkawanti tunambiftan indiru kasma sabalati kenya kalisa rabbini tiyara nagara rabbi fiha tesitu rabbina li nagara li maati kan ke rabbi wali siyago kunumtini mada alhamdulillah ji rabbi kan ke shakari eduna ma tujra kan biyyarra bahe fayyaa isaa dhabee kaan ija isaa dhabee kaan miila isaa harka isaa dhabee kaan immoo du'aan illee kan maatii ofiitti illee garuu dhabee hedduutu jira. Rabbiin tola sitti tolee fayyaa kan keetiin maatii keessatti deebisuun alhamdulillah rabbil aalamiin rabbii kan kee shakkaruu qabda ammasillee rabbiin illee maatii nagaatti rabbi nagaadhaan si haa galchu. Akkasumas immoo ustaaza kan keedha rabbiin umurii siif dheeressu. Ustaaza jechuun egaa akkuma yeroo duraa kaafamee dubbatamaa jiru abbaadha. Abbaa lammataati umurii isaaniillee rabbiin haa dheeressu. Laffaatii isaanii gaafan ustaaza taadha rabboonti jazaa jaraa jannataan haa deebisuu jenna. Waa'ee jaraa dubbachuuf hin dandeenyu ni ulfaata xiqqooyi warri waan beekneef waa'ee ustaazotaa dubbachuun hedduu namatti ulfaata. Jazaa jaraa rabboonti miindaa jaraa laffaatii ta'aati jaraadhaa rabbiin jannataan haa deebisuu. Akkasumas immoo isinillee warri du'aa isiitiif illee ajjalatti walitti qabamtan rabbiin isin irraa haa jaallatu isinillee rabbiin illee warri biyya namaa jirtan gammachuudhaan illee rabbiin maatii keessanitti illee rabbiin nagaadhaan illee isin haa galchu. Akkuma nagaadhaan baatan rabbiin nagaadhaan maatii keessanitti isin haa galchu. Isiniin jedhaa اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كانت على يود بچو تاتي كلمة دعاء المؤمنين نسيا في دعاء أستاذ تادا بليسو تاتي ربين إن شاء الله نفاقي بلو نسيا أستاذ نرجع سلاتي دبكا جرين دورتك يدمغا خالص ربيني سيحا تاسيسو الجبادو أكما سراغل تين موغا مركزك اللي نرانفتين أستاذك اللي نرانفتين hedduu namaatu jira gaafa asirraa gabbu'anii dubbiin biyyaa kun jajjabduudha.
Online irratti namni kun hin argamu. Akkasillee hin ta'ini barumsa keessattillee jajjabaadhu. Ustaaza keellee ziyaaroo obboleewwan kan kee rabbiin illee akkillee sumarraan illee bakka kanatti walitti qabe. Hin irraanfatini hin jenna inshaallah nasi agaba kiyyaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaan si agalchuu yaa Faalisaa keenya. Ati galuuf kaatee gara biyya keenyaa. Ati galuuf kaatee gara biyya keenyaa jiruu namaan taatu jiruun biyya namaa fakkeenya qilleensaa hanga feete taatus dhiiftee galtaa keessaa hanga feete teessus dhiiftee galtaa keessaa. Haati ormaa silaa haadha namaan taatu jiruun mana jaraas jireenyaan fakkaatu jiruun mana jaraas jireenyaan fakkaatu. Asii achi fiigaa akkuma maraatu asii achi fiigaa akkuma maraatu jiruun mana namaa jiruu namaan taatu jiruun mana namaa jiruu namaan taatu. Erga biyyaa baanee xiqqoo bubbulleerraa waa'een maatii kaanaan garaan nu badeera. Eegan biyyaa bahee xiqqoo bubbuleera waa'een maatii kaanaan garaan na badeera. Waa'een maatii kaanaan garaan na badeera. Nagaan si agalchuu gara maatii keetii hin dagatiniitii markaza kan keetii hin dagatiniitii markaza kan keetii hin dagatiniitii markaza kan keetii asumaan yaadadhu ustaaza kan keetis asumaan yaadadhu ustaaza kan keetis irraa qeebaladhu du'aa'ii isaanii meerraa fudhadhu nasiyaa isaanii meerraa fudhadhu nasiyaa isaanii hunduu si jaallataa barattoonni keenya. Bakka guddaa sii qabu hundumti kan keenya bakka guddaa sii qabna hundumti kan keenya. Ati galuu kaatee yaabboleettii keenya ati galuuf kaatee yaabboleettii keenya. Caarraan guyyaa har'aa hedduudha jabeenya caarraan guyyaa addaa hedduudha jabeenya. Rabbuma siin fedhe yaabboleettii keenya rabbuma siin fedhe yaabboleettii keenya walaloo koo fedhe asittiin gabaabsaa. Walaloo koo fedhe asittiin gabaabsaa du'aa'ii godhaa fi adaraa dhadhaamsaa du'aa'ii godhaa fi adaraa dhadhaamsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فجزاك الله خيرا ربي جزاك القدر عن صفات بسوء ربي سرها جالته. بارك الله فيك ربي قرتي بركة في ست صفات قدو ولا ليس قد ربي سهاتات سوء سنجنة ربي سرها جالته والقبال ربي صفات قدو نما انك خنام تيخا ويرا نكسد بلا ما بلو ربي سهاتات سوء سنجنة جزاك الله عليكم مشوري بقيتين سنجي الله وحيدي بارك الله لك بارك الله لكم وبارك عليكم جنة كمنين هندي ألف مبروك ألف مبروك ما شاء الله جتون تكود بدا دبنكورا جروب إيها مكافتا أردفتوني غري إسنس كتامي وان قبدان فلتاني وري هسترتاني بلتي ساني باريدا كان أن يرون أغاهو هدو غمديرا سغالي سنكابو همو من دندو baga isinis alhamdulillah arrahman sangari wajin nuftula hordoftoonni garee kanas jirtan halaala gammada tabadhaa du'aas godhaa kan achi jirtan dhaqanii qaamaanii baga gammaddanii warri wal fuutanii baga gammaddanii walitti urgaa akkaadhaaf ilmaanii kan walii nyaatanii isin tamiyaa'u akka dammaa faannanii rabbiin isin godhu warra waliin turu bultii ijaarratanii itti gammadaa ilmaanis argadhaa waliin bakka ga'a guddadhaa mul'adhaa hamma manaa ga'a biyya waliin ga'a taawaa walaloo kiyya illee asitti naaba maqaa kiyya yoo feetan akkuma argitanuu markaza kiyya halal quraanii ustaazi kiyya qaalii abdulkariim kamaalii barakallahu fiikum assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دعائي أكامي أفتودا
bifa walalootiin qophooytee obboleeyyan keenya kan guyyaa gammachuu arraan tana gahanii kanaaf gartee du'aa'ii bifa walalootiin gootee aamiin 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 jennee fi jirra. Jazaakillaa jennee jira. Eegaa ol baanaan umanka gammadee maayikii abdii harkaa fuudhee itti seene dhiifama yaa'u baga gartee barattoonni Jibriilii fi Saadaan akkuma beeytanitti barattoota kiyya waan ta'eef akkasumatti yaada. Kanaafin gammadee gammachuu keessa kutee maayikii si harkaa fuudheetii dhiifama narraa tahee baga guyyaa gammachuu kana rabbiin nu gahee isiniin jedha. Amma maayikii si harkatti deebiseetiin jira. Tartiiba itti jirtan irratti deebi'aati.